waraana bilisummaa Oromoo waraana sirna qabu waraana naasuu qabu Oromummaaf Oromoo keessaa dhalatee Oromoof jaarame harooroo Oromoo gabrummaa diddaaf ayyoo fi abboon hin gabrooman je'ee jaarame hmeeshaa diinaa tahee heeraa seera alagaa fudhatee jaaramee miti hasirna gadaa san abbaa qe'ee tahuu isaa mirkaneessuuf jaarame amma woboo jechuun maal jeetin isin hima osoo ifiif hin nyaatin haa ummata isaatii kan haawwan qoraan ba'atee deemu irraa fuudhee tayba boosa haawwan bishaaniin deemu haa fuudhee dabarsu woboo jechuun nama akkasii haa qoricha ni yaadadhaan buseela tahuu waan tahuu hin beeku garuu qorichaan deemu dhibdee isiitti jirtu san hin beeku garuu dhibdee hammaarree kanninaaf maaliif ummata kanaaf baane jechuun wabii lubbuu takkee teenyaati woboo jechuun maqaa isaan qabanis maqaa waraana adda bilisummaa Oromooti embastitee sani lubbuu nama nuu kanne woboon sani malee shiftaa miti woboon Oromoo fi Oromoo wal dhawaan jirtu sabaqi Oromoo fi Oromoo wal dhawaan jirtu sirna nafxanyaatii fi Oromoo wal dhawaa jira sirni kun walitti ta'u yeroo takkallee sirna san maqaas jijjiirranneeti akka hunda yaallee dadhabne harma muraa fi calii calanqoo abaabilee kiyyarra bakka jiru hin beeku gaddaafaa mililik fide dirree tuulamarraa buqqaase hakan hunda nu godhe sirna sanii morma Oromoo fi Oromoo wal dhawaa jirtu hin jirtu tana qabadha sirnaa wal dhawaa jira ummanni Oromoo sirna kana buqqaasuuf maal godhuu qabna rafuun qabna taa'uun qabna habarreessu barreessa hadune iyyatu iyyachaa humna teenya jabeeffachuu nama wahi qabu bar waa takkaan isinii nama waa takka harkaan qabna ati kilaash qabda seenaa jamjamoo qawwee qabdi an qawween qabu kotteenyen nagaa haasoynaa jenna waan isiin jettu sana yoon fudhatuu baadhe addati yana dhooyte bakka isii san bakka silaa barbaaddu san waan barbaaddu san laqaayxeen harkaa fudhatte fakkiin sinii dhaye kanaaf haalli amma Oromiyaa keessa deemaa jiru hanu teessisuu miti nama wahi qabu kabajaa qaba shiftaan jiinaan waraanni woboodha qubee sadeen ni beeytanii hiikadha wabii teessa bira dhaabbadha woboodha hin sodaatina haa kabajaa namuu arkatuun humna jabaan nama humna qabdu Ameerikaan maa sodaatamti duniyaa irratti waan humna qabduuf mataa isaan irratti qawwee qaba manatti qawwee maaf Oromoon hiikachuuf hidhachuuf maaf dhoorkan Oromoon maaf sibiilaan dheeffamti Oromoo tana qawweetti kannina dongora Harar dhaqeetti Hayila Sillaaseen jaan hayyeboo janii gisee akkana godhan asuma fuudhee dongoraa tana bakkumarraa buqqaase sanitti darba jaan ummata kana qawweetti kannina yoo qawweetti kannitoon guyyaa tokko dachirraa nama fixan hulaa afurirraa ummata kanutti dabarsina arra maaltu deemaa jira Oromiyaa keessa feetan akka feetan taa'ame waan feetan deeggara maaltu Oromiyaa keessatti deemaa jira humna teenya tabaratte keessa maaltu deemaa jira namkum soddom saba tokko keessa yuunivarsiitiirraa ari'uu jechuun maal jechuun saba san ajjeesu jechuun haa doktora ta'u haa injineera ta'u haa waan hunda barsiisaa ta'u kanaaf Oromoo dubbiin akka nuti jennee miti jajjabduudha waan bakka nu barbaachisaa ta'e hundatti argamuudhaaf if qopheessuu qabna keessattuu dubartoonni Oromoo
nuutu booy obboleessa keenya du'a haadha teenya abbaa keenya du'a abbaa mana keenya du'a ilma keenya du'a sagalee qabna sagalee teenya garuu itti fayyadamni tanaaf bakka jirtanii jabeessuu wal jabeessuu jaaramuun bakka Oromoo waan feete taate Oromoo qulqulluu taanaan kaanillee maqaa Oromoo haa himatee dhufu mormiif itti dhiyaadha dhugaa jirtu san fuula fuuldura keenyatti walii himuu qabnaan jaa sirnaan wal dhawaa jirra